Ya ilmi namaa dhumaa jira. Yaa ummata isin haa yaachisu. Yaa ummata isinitti haa dhagamu. Yaa abbootii gadaa isinitti haa dhagamu. Yaa sheekolee keenya isinitti haa dhagamu. Yaa abbootii keenya isinitti haa dhagamu. Waa'ee lammii keenya guban. Ashama akkam jirtan kabajamtootaa fi jaalatamtoota ilmaan Oromoo nageenyi isin badhaadhaa baga jiraattan baga irra deebiidhaan gara chaanaalii YouTube Muhee Oromoo dhuftan warri adda jalqabaa dhuftan Muheen jedhama. Chaanaalii kana subscribe gochuun maatii keenyatti dabalama. Maatiiwwan chaanaalichaa viidiyoo kiyyaa like gochuun irraanfatina isiniin jecha. Guyyaa har'aa kana waa'ee lammiilee keenya mana hidhaa Saudi Arabiyaa irratti rakkataa jiran irraa waan tokko lama gabaabsee isin himuu barbaada. Hanga xumura viidiyoo kiyyaatti na faana turaan affeerraa kiyya. Jalqaba irratti namni viidiyoo kiyya kun isin bira gahe an viidiyoo kana YouTubein shakkalachuuf waraamne akaawwantii qabdu irratti lammii keenyaaf sheer godhiiti sagalee ta'i. Yaa obboleewwan kiyya mana hidhaa Saudi Arabiyaa keessatti ilmi namaa dhumee jira. Namni waggaa lama mana hidhaa keessa jira. Nama waggaa 5 hidhameetiin qadiyaa waggaa 5 hidhamee waa balleessee jechuudha. Waggaa 5 hidhamee amma ammootu qadiyaa abiyyii kana dabbaramaa jirutu jira. Yaa ummata keenya namni sagaleen kiyya kun si bira gahe viidiyoo kiyya kana sheer naaf godhi. Ummanni keenya mana hidhaa keessatti dhumee jira. Nama waggaa 2 akka gaafa qabameeti mana hidhaa keessa jiru jira. Uffanni inni qaniisan waliin qabame irraa cicciteetiin feestaala uffatutu mana hidhaa keessa jiraachuudha. Viidiyoo agartan suuraa agartan namni guyyarraa dhuma. Mee bannaa taachuu akkamumatti isinitti tola dhaabaran akka jettu. Haadhaaf abboonni keenya yaa abbootii amantii keessattuu sheekoleen yaa abbootii amantii yaa haadha teenya tanudeetti yaa abbootii keenya dhumaa jirraa sagalee keenya kana yoo nu dhageettan gara qaama dhimmi ilaallatuutitti sheer nuuf godha. Ilmi namaa dhumaa jira. Ambar haati ilmoo hin obsitu jedhan. Haati akkamitti ilma ofii obsite yaa jama'a. Dubartiin garaa laafti jedhan. Akkamitti dubartii akka isii ka mana hidhaa keessatti huccuun irraa dhumteetiin feestaala uffattutti garaa jabaatti jedhe baran. Biyyarraa badhaadhina jedhaniitiin mootummaa nu rakkisaa jiru wajjin harkanii guyyaa lafa dhiittan. Bilis kan furmaata fiduu danda'u nu asii walitti iyyoo osoo hin ta'in mootummaa Itoophiyaa kan mootummaa Itoophiyaa ofiin jedhu kana jechuudha. Dayyuusa maalummaa Itoophiyaan beekne, dayyuusa maalummaa namummaa hin beekne, dayyuusa maalummaa lammummaa hin beekne. Qooyi Itoophiyaa kan bulchuu hedan yoo lammiin Itoophiyaa namni 300,000 oliin lakkaa'amu mana hidhaa keessatti waggaa 2 wayiif uffanni irraa cicciteetiin kiisa zubaalaa uffatan. Lammummaan kamire Itoophiyummaan kamire Itoophiyaan kami kan isin faarsitan. Itoophiyaa wanti jedhamu jalqaba irratti Itoophiyaa wanti jedhamu uummata. Uummatatu walitti dhufeetiin Itoophiyaa jedhama. Bakka ilmi namaa hin jirretti Itoophiyaa tam jiraachisuuf halkanii guyyaa hirriban dhooggitan. Ilmi namaa dhumee jira. Kan dhumaa jiruuf namni waan Itoophiyaa ta'e qofaaf. Isini galee ilmi namaa waan Itoophiyaa ta'e qofaaf dhumaa jira. Saudi Arabiyaa keessatti namni kan qabamaa jiru kan majhuulummaan qabamu Itoophiyaa qofaa miti. Garuu kan mana hidhaa keessatti zubaalaa ta'eetiin waan uffatu dhabee, waan afatu dhabee, waan nyaatu dhabeetiin tortoreetiin jiraatu lammii teenya qofaa jechuudha. Maaliif dhimmi keenya kun kadhaa ta'e qooyi? Hay lammi keenya qofa fakkeenyaaf Sumaalee yoo fudhatte hin qabamaniimi balbala afootti eega imbaasiin isaanii. Balbala afootti eega imbaasiin isaanii. Balbala afootti eegee irraa taqabbalee gaafa torbaan tokko yoo akkam guddate gaafa guyyaa 5 biyya isaa jira. Lammiin hunduu ni qabama. Garuu imbaasii qaban mootummaa qaban nu mootummaas hin qabnu nama sagalee nu ta'us hin qabnu haadhaaf abbas hin qabnu. Hay namni garii nama mootummaa Suudii arrabsee of ajjeesiisa. Mootummaan Suudii waa takkan taane yaa obboleewwan kiyya. Hedduu keessan argutti jira. TikTokii gubbatti ol baanii mootummaa Suudii arrabsaniitiin taaftee jireenya ofii hammeessanii jechuudha. Kaasii homaa hin taane jaran. Ka biyyaa sani ka rakkoo qabu yaa kii namicha dayyuusa uummata balleessaa. Ka biyya balleessaa. Achii biyyaa nama fixaa jira. Kunillee yaada haadhumuudha yaada jedhutu keessa jiraachuudha. An akka mataa kiyyaatitti
ilmi namaa asitti beelaan dhumuu irra galchanii waraana oofanii waraana dhumuu wayya. Yaa akki galchiin ummata waraana saniyyuu oof yaa Itoophiyaa ati faarsitu kanaa si eegu. Ilmi namaa asitti beelaan dhumuu irra du'a seenaa hin qabne du'a beelaa dhumuu irra galaniitiin Itoophiyaa masaniifuu zammatanii haa dhuman. Yoo wanti biraallee faarsuu dhabe gaafa tokko amaarri yoo tarii irra oolte faarsuu ni dandeessi. Agasan du'a seenaa qabu namni tokkollee yoo yaadate ni yaadata. Guyyarraa guyyatti ilmi namaa mana hidhaa keessatti osoo hin duune hin oolu. Viidiyootu waraabamne malee. Jawaala viidiyoo waraabaniin tun jirre malee. Tokkoon jawaala achi keessa jirullee ilmi namaa iyyee waan itti iyyu dhabeetiin ufirraa jalaa hafee jireenya taasifaa mureetiin ufirraa taa'utti jira. Jawaala takka jirtullee kaan keessaa guuranii caccabsan. Nu ammootu maaltu nutti tole asirraa halkanii guyyaa siyaasaan mataa wal dhukkubsina. Jalqaba irratti siyaasni kan jiraachuu danda'u yoo ilmi namaa jiraateedha. Itoophiyaan kan jiraachuu dandeettu yoo ilmi namaa jiraateedha. Paartiin siyaasaa kan jiraachuu danda'u yoo ilmi namaa jiraateedha. Ilmi namaatu jiraataan jiru kan. Hay bar yaa akki galata guddaa isinirraa qabdi jedhu ijoolleen Suudii kun. Miidiyaa hadhanu isinitti iyyineetiin sagalee nuu ta'a jennee halkanii guyyaa isin kadhannu kana guutuu isaa kan ijaare ijoollee Suudiiti. Meeqooy masgiida kam keessatti guruppii masgiida gamii keessatti guruppii masgiida gamii keessatti guruppii miidiyaa kamii keessatti ijoolleen Suudii hirmaannaa hin godhin adda durummaadhaan yoo hirmaatti malee. Warroota amma biyya faranjii jiran biyya firiidamii keessa jiran kanneen gaafa isaan Liiviyaan rakkataa turan gaafa isaan iddoolee garagaraatti rakkataa turan kan mana hidhaa keessaa sagalee ta'ee fi baase qarqaaree baase dhibbarraa dhibbatti ijoollee Suudii turan. Hadha ammootu sagalee dhabanii mana hidhaa keessatti namni beelaan gubataa jechuudha waggaa lama. Ilmi namaa dhumutti jira. Furmaanni haa argamu yaa ummata. Walitti iyyoo osoo hin taane gara addunyaatitti achi nu iyyaa furmaata barbaanna. Ilmi namaa dhumaa jira. Dubartii deessutu achi keessa jira. Daa'imatu achi keessa jira. Waan si gubu jechuudha. Dubartiitu achi keessa jira. Amma diqqoo chaansiin duraan jiru irra amman hammaate. Chaansiin duraanii irra amman hammaate. Chaansiin duraan jiru dubartii haga tokko hin galchan. Haga tokko achi keessa nyaata hin geessaniif. Haga tokko bishaan hin fidaniif. Amma sun hundi isaa irra dhaabbatee jira. Bishaan hin jiru, wanti nyaatan hin jiru, daa'imman aanan dhabdee harmi haadhaa itti ba'uu didee kan achi keessa dhuman lakkaa'amee hin dhumatu jechuudha. Ati ammootu maaltu sitti tolee ala kanaa paartii wal qoqqooddee wal ajjeefta. Amma dhiyeennuma kana dheengadda jechuudha guyyaa dheengadda lafa ambaa irratti wal lolaniitiin kan lafa kana dalagu jimmaadha. Nu ammootu waan Harargee taaneef nu qabachuu qaba jedhanii jarri Abiyyii deeggarti jarri ammootu niin ammootu Jawaariin deeggarti lafarra wal lolanii wal ajjeesan na alatullaa aleekum. Maal abbaa keessanii isin lafa ambaa irra wal loltan. Jalqaba irratti mirga namummaa kan sarbamaa jirtan kana gara addunyaatti achi iyyadhaa furmaata haa isinii argan yoo ati iyyatte ollaan sii birmatadha. Yoo nu amma cal'ifneetumaanu ijoolleen Suudii yoo ati ayyuuyyuu dadhabdee gabbaatee akaawwantii qabduun dubbachuu sodaattee dhima cal'ifteeyyuu furmaanni ni argama. Isin galee isin wal ijaaraatii mee gabbahaa addunyaa iyyadhaa teteettaniitumaan hin taa'ina. Ofirraa cal'iftaniitumaan hin taa'ina. Dhumaa jirtan warri ala jiru dhumaa jira warri mana hidhaa keessa jiru dhumaa jira. Kanarratti kan furmaata fiduu danda'u mana hidhaatii kan nu galchuu danda'u miskiina kan dararamaa jiru kan galchuu danda'u ijoollee biyyaa jechuudha. Warra biyya jiran abbootii kenna keessattuu sheekoleen furmaata fiduu kan danda'u isin. Biyya kanaa fi biyyi Itoophiyaa miinzamaanarraa hariiroo gara amantiitiin hariiroo guddaa walitti qabdan. Kanaafuu gara addunyaatti achi nu iyya warra ahlul khayri ummata jedhamu jira jaratti achi nu iyya. Ilmi namaa dhumaa jira. Yaa ummata isin haa yaachisu. Yaa ummata isinitti haa dhagamu. Yaa abbootii gadaa isinitti haa dhagamu. Yaa sheekolee keenya isinitti haa dhagamu. Yaa abbootii keenya isinitti haa dhagamu. Waa'een lammii keenyaa gubanne. Waa'een ummata keenyaa kun isinitti haa dhagamu. Waa'een ummata keenyaa kun isinitti haa dhagamu.
ilmi namaa dhumaa jira. Ilmi namaa mana hidhaa keessa dhumaa jira. Daa'imatu mana hidhaa keessa du'aa jira. Dubartitu mana hidhaa keessa dhumaa jira. Ilmi namaa suujaan irraa fuudhame. Ilmi namaa suujaan irraa fuudhame suujaa namaa hin qabu. Beelaan qixaaxama waan ta'eef yeroo taatu qorra qilleensa yeroo kanaa ni beektan. Atiin ala jirtu hangam akka dararamaa jirtu uf beeytaa jechuudha. Kanaafu rabbii keessan sodaadhaati furmaata wayii nuu fida. Takkaayyuu nu hin dandeenyu mootummaan biyyaa jechuudha. Dhimmi qaamni ilaallatu kun takkaayyuu nuti hin dandeenyu jedhaa uummata kana itti hima. Bizinasa isiniin galchinuun hin qabne jedhaa uummata kana itti hima. Yoo bizinasa ittiin nu galchitan hin qabne nuti sumunaaf doolchee ta'e walitti buufanne miskiina mana hidhaatti abbaaf haadha ofii jijjiiruuf jireenya ofii jijjiiruuf gubataa jiru kana ni galfanna. Yoo ammoo dhimma siyaasa irraa qabaattan ijoolleen Su'uud Arabiyaa dhimma siyaasa irraa bilisa. Kun abbaaf haadha ofii gargaaruu biyyaa bahe. Kun ammootu jireenyi itti hammaatee jireenyuma tanayyuu jibbee biyyaa bahe. Kun ammoo hin dalagadhaan biyyaa bahe. Namni biyya diiguu biyyaa bahe hin jiru. Namni siyaasaaf biyyaa bahe hin jiru. Namni siyaasaaf Su'uudii dhufu wallaa hin jiru. Sababni isaa yoo Su'uudii keessa taa'eetiin nama arrabse yoo Su'uudii keessa taa'eetiin mootummaa tokko irratti kan fonqolcha yaalii fonqolchaa geggeesse akka qabamee itti galuuf beeka. Waa'ee siyaasaan hojjetu namni Su'uudii keessa jiru. Waa'ee polotikaan bocalu namni Su'uudii keessa jiru. Waan guddaayyuu dalaganii bar re'ee dalaganii. Ati ammootiyyuu gara siyaasaatitti achi qabde miskiina mana hidhaatti fixxaachuudha. Rabbii isin uume sodaadhaati. Namni mana hidhaatti dhumaa jira. Ilmi namaa kun kan sarbame mirga namummaati. Mirga jiraachuuti. Kanaaf qaamni dhimmi ilaallatu imbaasiin hin jirtu silaa Su'uudii keessa. Imbaasiin duraanuu wayittuma biyyummaan nagaa qabduyyuu imbaasiin Su'uudii dhufti. Imbaasiin tortortuudha. Dhufteetiin kaameraa qofa suuraa si kaafti achi buude tana buutee isin agartu. Sunummaan hin jirtu amma. Kanaafu ijoolleen biyyoota Arabaa keessa jirtan keessattuu jechuudha. Biyyoota Arabaa keessa jirtan lammiileen Oromoo kan Oromummaa walitti qabnu kan namummaa walitti qabnu. Wanti kun deemee akka si qaqqabu beeki. Biyya feete keessa jiraatu. Dhiyeennuma kana Yamanii keessatti nama 400 boombiidhaan fixanii sanuu kan toonnaa seeraa jala oole fixanii mootummaan Itoophiyaa hin dubbanne. Sigalee ufii garuu lammii Itoophiyaa yanyaa agar jedha ufii. Ufii garuu lammiilee isaa kan dhume san hin dubbanne. Kanaafu uummanni keenna ka'eetiin dubbachuu qaba. Kan furmaata fidu uummata. Kan furmaata fidu haawwatii kenna. Kan furmaata fidu abbootii kenna. Ilma keettu sirraa mana hidhaa jira. Nama ilma 4 qabu. Ilmaan 4 inni qabu guutuun isaa Su'uudii jirtutu jira. Carraan ijoolleen Su'uudii jiru. Kan ala jirtus kan hidhaa jirtus. Carraan ati qabdu bifa kanaan du'a qofa kana jala murii beeki. Kan ala jirtullee yeroodhaaf dalagataa jirta. Si fakkaata malee akka mana hidhaa keessa jirtu uf bari. Kan biraa haa ta'u ijoollee madheen gadda halkanii guyyaa TikTok kana gubbaa akaawuntii qabduun sagalee ijoollee mana hidhaatii ta'aa jirtu Naahwii fi Xaahiroo kana jechuudha. Kaleessa bakka takkatti qabaman jechuudha. Xaahiroon mucaan Naahwiin ganama qabame galgala qabame Xaahiroon ganama qabame. Carraan ati qabdu kana akka taate beeki gabbayiitii uummata keetii dubbadhu. Sigalee kan hundi isaa jechuudha. Kana beekuu qabdan. Uummanni keenya yaa ati warri biyya jirtan ijoolleen mana hidhaatuun garaa isin haa nyaattu. Ilmaan mana hidhaatti fixaa jiran kun garaa isin haa nyaattu. Namni beelaan dhumaa jiru kun garaa isin haa nyaattu. Nama osoo rasaasaan bakka takka dhaabanii si fixanii bakka takkatti osoo guyyaa takkaan si ajjeesanii rakkoon qabu. Beelaan si fixaa jiran qorraan si fixaa jiran yoo mukayyama sitti banan qorra keessummeessita. Yoo mukayyama sirraa dhaamsan oo'a keessummeessita. Kun jireenyaa miti yaa uummata keenya. Kanaafu kun isinitti haa dhagahamu. Itti aansuudhaan ammootiyyuu dallaallan Yamanii irraa ijoollee gara Su'uudii ibiddatti ol fe'aa jirtan rabbii keessan sodaadha. Dallaallan Yamanii irraa gara Su'uudii ilmaan Oromoo ol fe'aa jirtan rabbii keessan sodaadha gara azaabaa ol hin fe'ina. Ati waan jimaatiif jettee miskiina ol feeta. Namni mana hidhaatti dhumaa jira. Kunuu asitti dararamaa jira ati jimaaf jettee obboleessa kee maa gara ibiddaa ol feeta hin beeyta. Sigalee ol hin fe'in namni dhumaa jira.
haga diqqoo jijjiiramni dhufutti yoo siif dalagaa taatellee yaa akii rabbii kee sodaadhu. Ilmi namaa ka asiitu dhumaa jira miskiina achi ol feeteetiin hin dararin. Namni waan uffatu dhabee uffanni irraa ciccitee feestaala uffataa jira. Mana hidhaa keessatti namni kiisa zubaalaa san qabu tujjaara jedhan. Ijoollee nama yeroo jettu jechuudha. Namni kiisa zubaalaa san qabu tujjaara jedhan. Sunuu bar mallaqaan bitama. Kiisni zubaalaa kaatee adda zubaalaa itti gootee gad darbitu kun mallaqaan bitama mana hidhaa keessatti. Kun si haa yaachisu. Kun sitti haa dhagahamu. Namummaan sitti haa dhagahamu. Ati yoo waan feetellee taate dhaaba feete deeggari. Feetu Jawaarin deeggari. Feetu Jaalmarroo deeggari. Feetu azaaba keessa yoo jiraadhu. Feetu addunyaa kanarra yoo jiraatin bakkuma jirtutti jechuudha. Sagaleen uummata keenyaa kan mana hidhaatti dararamaa jiru kanaaf ta'uun dirqama namummaa akka taate saamsirratti dirqama akka taate beekee jechuudha. Uummanni keenya dhumaa jira. Ilmi namaa dhumaa jira mana hidhaa keessatti. Daa'immantu dhumaa jira mana hidhaa keessatti. Dubartiin dhumaa jira mana hidhaa keessatti. Kun sitti haa dhagahamu. Abbaa feete yoo taate jechuudha. Ka feete yoo deeggarte ati. Deeggara abbaa feete yoo taate kun siyaasaa miti. Mirga jiraachuuti. Si galee erga mirga jiraachuu argannee booda paartii wal qoonna. Erga mirga jiraachuu argannee booda si amantii wal qoonna. Kun mirga jiraachuuti. Erga jiraanne booda kaan itti deebinaa jechuudha. Kanaafuu namni sagaleen kiyya kun si bira geette viidiyoo kiyya kana sheer naaf godhii siin jedhaa yeroo gaarii qabaadhaa galatooma.